Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Nasraa akkam fayyaa nagaya keessanii jirtu obboleeyyan jabaattu si oftu alhamdulillahi rabbil alamin ani fayyaa nagaya kiyya waa'ee obboleettii keenya miidiyaa kanarratti yaani viidiyoon si gadi beenan akka sana dhiirri durbii guddaan xinnaan ajaan gaariin hundinuyyuu viidiyoo sii kana fudhatee asiifachi fiiguu jirutti kana waan sanarraa hamma beekumsa kooti isiniif haasaa dhaggeeffadhaa obboleeyyanii wallahi like share naaf godhaa viidiyoo kiyya kana maaliif yennaani waan isin fayyadu waan isin irraa barattanu waan isin keessatti of laaltanu jechuudha kana wanneen kaasee fi nu ijoollee shamaraafanii jechuudha maaliif nu ijoolleen shamaraa kuni gaafii kiyya kanallee naa deebisaa yeroo hunda maaliif gaafa abbaan tokko jechuudha ka'ee waa ta'e gaafa abbaan tokko ka'ee miidhame wal sataruurra wal gorsuurra fiini wal cabsuudha wala waarraduudha maaliif akka fiinu gaafii natti ta'e maaliif sababni isaa amma ijoolleen durbaa yeroo ijoolleen dhiiraa dhufanii akkas jedhanii irraa dandansanii maal jedhanu dhiirri dhiiraa asalan aadiidhama mushkila ijoolleen durbaa maal jedhan dhufanii jala deemanii please naaf ergi viidiyoo jedhani yaani kan akka jedhu kana durba bar ijoollee dhalaatuyyuu akkas jedhanii kadhatu jechuudha viidiyoo sana yaani qaamni kuni akkuma qaama keetiiti tsaxxee dhiiti yoo sii danda'ame nama kana gorsuu yoo siif hin danda'amne immoo kalas waan isaa ofirraa dhiisiiti akka barbaade haa ta'u abbichi hayyee maaliif wallahi jechuudha boleeyyanii zabana ammaa kana waallee namaan jechuun jaan maaliif jennaan wallahi akka didheettee waa itti galtu jechuudha namaa hin galu subhaanallah warri fiidanii nama hawaarraduudha akkuma doqqaa nama badii kanarraa of ga'ee dhibbatti qulqulluu ta'e namni waa hin balleessine ifa duniyaa kanarra hin jiru jechuudha ammallee immoo dhugaa dubbachuuf namni fedhii hin qabnellee hin jiru jechuudha isheen nu dubartiidha dhagaati dubartii jechuun namni tokko daqiiqaa 5 ittiin haasa'eyyee dogongorsa jechuudha dubartiin qilleensi naaqas akkuma jedhame kuni dubbii dhugaati jechuudha kanammoo quraana rabbiitu jedhe maaliif jennaani waa daddafnee seena yaani waa daddafnee waa kun nutti fakkaata yaani dubartiin hundinuyyuu wanni hundi kuniyyuu daddafee dhuguma nutti fakkaata jechuudha abbaa rabbiin laaffiseef malee kanaafuu jennaani innis daddaftanii nama kana qiiquu nama awwaarraduu bakka gaafa wanni tokko ka'e akkuma waan ofiin keessanii takka waan balleessine way goggodhattanii akka nama ofii ergii qaataati yaani wanka kairii qofa hojjetaa namni kamiyyuu jechuudha namni badii hin qabne ifa duniyaa kanarra hin jiru kanaafuu jennaani gaafa ibiin namaa tokko gadi ba'e jechuudha ibiin obboleettii keessanii tokko yoo isinii danda'ame deemaa abbaa sana gorsaa fi obboleettii kee waan akkanaa miti jedha ergi viidiyoon si ba'e immoo ba'ee silaa wanni godhanu hin jiru dhaqaa abshirsiisaa bas yoo kun isiniin taan immoo kan lama yoo isinii ta'uu didee nama kana tuffattanii jiigaatan immoo ofuma irraatti dhiisaa takka viidiyoo kadhattan innis viidiyoo kadhattan waan ni angaafii kanatti ta'e viidiyoochi piliis nuuf ergaa jedhan dhaqan ijoollee dhiiraa jira tiktookii irra feesbuukii irra fidanii akka suuraa si maxxansan khayr inshaallaa yaani durbuma akka keetiiti gajjettee laaltu kan kee bakka arrabammoo akka waan maalii ilaa dhiirri akka fedhe haa jedhu joo wallahi dhugaa rabbii dhiirri akka fedhe haa jedhus nu haa arrabsus meeshaa isaa inshaallah jechuudha waraabamuu miti yoo dhibba waraabamte kan dhiiraa hin fokkattu keenya kanatu fokkatti malee afaaniinis yoo akka barbaade haasa'e kan dhiiraa hin fokkatu keenya kana fokkatti malee kanaa jennaani akka dhiiraa kana wajjiniin gaafa abbaan tokko obboleettiin keessan abbaan tokko waa wayii ta'e yeroo danuun arga yaani fakkeenyaaf gaafa jalqaba viidiyoon hawwiinaa sir gadi ba'u jechuudha kanti kan hawwiinaa sir suni waan fokkataa iyyuu miti hadha maashaallah tabaarakallaa haadha ilmoo taatee dubartii collee taatee jiraachuu jirti mucattiin sun jechuudha tokko faarati isiin durbaa hadiidha moo mushkila yaani durbiniif dubartiin adda addala maaliif jennaani durbii akiid yaani janajjanuudhaaf mirga qabdii akka biyya kanatti jechuudha fakkeenyaaf biyya arabaa kanatti hin janajjanamu waan abbaan kan kee haati kan kee fuudhee walitti si kenna garuu akka biyya keenyatti immoo ijoolleen durbaa dhiira jaallattee wal janajjantee waliin haasoftee achii kaatee yoo walii ta'anii wal fudhanii jechuudha kanaafuu jennaani durbii aadiidha moo mushkila yaani namni kun fireendii kootii akkana godhe yoo jettee himattes irraa hin fokkatu garuu immoo dubartiin abbaa manaa qabdu kan ilmoo qabdu yaa gaafa akka ta'u hin fokkataa jechuudha hayyee taate moo mushkila wannan kana isin jechuu jedhee himaanni
intaloo iluu sana yaani waggaa lamaan kanaa moo sadan kanaati ka viidiyoon sii gad ba'e maqaatiin beekuun gaafa sana jechuudha. Otuu viidiyoon ittiin ba'iin sun sana maal jette viidiyoo waraabdii hawwiinaa sirka namoota goote jechuudha. Duraan immoo godinyaa turanii jedhaniin ijoolleen sun. Gaafa boodaa waggaa lama sadiin turre jazaata malmaa isin himuudhaaf kan jedhee bara ijoollee durbaa warri qotu jettanii asiifachiifi fiidan kan nama jala. Dubartiin hundinuu durbas ta'e dubartiis ta'e dhaggeeffadhaa. Gaafa sana mucattiin sun viidiyoo mucattii miskiina sana irratti waraabdee mutututu gootee jechuudha arrabsitee jette. Waggaa hatuun ga'iin viidiyoon kan siis jechuudha. Fokkattuun kan isiisanaallee yaani viidiyoon fokkina salphina addii kanaan jiru adii yaani atoona ta'e wanta tokkoon qaanfadhu sanarraa fakkeenyaaf akka hawwiisuun jechuudha. Viidiyoonis waan nama qaannessu waan nama yeellaa'isuun qabu maanni sababni isaa wajjiniin suuraa kaatee viidiyoo iddoo bashannanaa iddoo baaraa wayii geesse malee wanni isin sagaagalte wayii hin jiru jechuudha. Wanni isin waan taane hojjette hin jiru. Hayyee isiin immoo jechuudha ka booddee kanaa sun immoo akka fokkataa sanatti viidiyoo irraa waraabee mucaan akkuma kana booddee viidiyoo isii tiktookii irra feesbuukii irra deemuun dagadhiise sabboontuu iluu kaamuu dubaa hin jirtu kana. Isiin gaafa duraa hawwii sana sataruu dadhabdee duraan immoo godinyaadha mututu gootee viidiyoo waraabdee arrabsite jette. Waggaa tuun gahin viidiyoon si fokkattuun jechuudha ka isii sanaa fokkattuu miti kan isii kanaa immoo fokkattuun kan nama qaannessu gadi ba'e tokko jedha. Lammaffaa isiniif himaa. Zaaraa bareeddutti intala magaalaa sanyii Jawaar jedhamtu jechuudha. Intala sana wallaahi yeroo sana reefuma kana miidiyaa kana fayyadamuu jammara jechuudha. Bismillahirrahmanirrahim. Mucaan suni Oromoo muddaa kana budee akkanatti hojjetee fakkaata. Booda kanallee dhukkubsattee waa meeqa taatee jettee wallaahi mucaa sana rabbiin kiyya na arga jechuudha. Akkatti qalbii cabuuf maadiri baay'eetu qalbii na cabsite intalli sun baay'ee tokko namarra fadhalleedha. Intala bareedduu warqii fakkaattu sana jechuudha. Intala feemasii beekamtuu kan namni guddaan hundi jaallatu qabsaatuu immoo jechuudha qabsoodhuma kana waa'ee Oromoo kan ganamaaf galgala jechuudha kana dura isiidhaa fi maakii Orooti kan waa'ee qabsoo asirra taa'ee arbaa isheen sa'aa bakka akka waan maaliitti yoo haasofte irraa bareed wallaahi akka ijoollee ammaa kanallee hin gogodhattu jechuudha intalattiin sun yoo haasofte kan suutuma yeroo viidiyoo waraabdu kana jechuudha wallaahi mucaa aqil-qabeetti akkasanatti dassama jettu sana jechuudha. Mucaa jimmaatiidhaan mucaan sun ijoollee sigimootii jedhanii akka yeroo sana haasaamaa bahetti. Inni suni ijoollee 4 qaba dhagayeeti. Jaalalligaa jaamaadha akkuma jedhamu sana mucaan nama ijoollee 4 qabu nama warra qabu garuu biyya Suudii kanatti inni dhufee isii kana jaallateera. Jaallatee wal jaallatanii utuu akka jedhanu intaloon jaallatteetti yaani. Jaalalli beekaas wallaalaas ajaasu. Gaariis bareedduu fokkattuu sin jettu gaafa jaallattu jechuudha viidiyoo irraa waraabbate viidiyoo sana irraa waraabbatee viidiyoo kana booddee maal godhe sooshaal miidiyaa irra gadhiise intaloo beekamtuudha kan namni hundi jaallatu kan namni hundi kabaju aqil-qabeetti wallaahi mucaan sun mucaa akkamiiti jechuudha akkasitti akka godhee innuu abbaa ilmoo afuriitii abbaa warra qabu intala sana birrii meeqa irra kaa'ee yoo fuudhe jechuudha waan itti gammadu malee wanta tokko ittiin isee dhumiti kana hundatti hojjetee viidiyoo sana irraa waraabee ka'ee intala sana didee jechuudha yeroo sana akkasi taataameen naan dhaga'e baateellaa hin ta'etti isin iyyuu mucaan sun ergii yeroo sana yeellaatee miidiyaa kanarraa baddee qaanyaatee qaanfattee waan qabsoo sana dhiiftee booddee kana dhukkubsattee iyyuu mucaan bareedduttiin sun jechuudha yoo yaadattan ta'eef booda kana miidiyaa kanarraa baddee dhagahatiyye eenyuun sababa ta'eef namicha kana namichi sun immoo subhaanallaa keessan arge jechuudha mucaanis akkas godhe sun immoo dhukkubsatee innis arge gaala namni nama miidhe jechuudha ati yoo boosse rabbii kan keetti ol kennate nam tokko si gowwomsee asin jaalladha jedhee maqaa jaalalaatiin si gowwomsee jennaan ati immoo wallaahi yoo rabbii kan keetti matte jechuudha qalbii cabde wallaahi rabbiin du'aa kan keessiif taqabbala namichi yeroo sana jechuudha intaloo kana fuuchuullee didee akkanatti viidiyoo fokkattuu sana irraa waraabee qaanyessee fokkisiise suni ilaalaa kun amma feesbuukii irratti ilaalaa dhukkubsatee jechuudha intiniidhaan akka jaraarbaa kana makiinaa kaantinii sanaan miilli isaa lamman bilaasha ta'ee
akkanatti jira jechuudha. Jazaa nama miidhu kana argaa ilaalaa. Nama afaan namatti dheeratu gara kamiinuu yoo ta'e wallaahi ati nama miitee namni kun jechuudha rabbitti si imannaan abadan rabbii isaarraa hin dhabuu beekadha. Namni waa namaan jettan namni akka waan ofii keessanii qulqulluu wayitaa tani akka waan ofii namni qulqulluun hin jiru hundi namaayyuu waa tokko jechuudha. Badii caalu fakkeenyaaf ijoolleen keessumatti nu dubartiin yeroo walii dawwal yeroo wal bira dha'iinsa ta'u biyyattillee maqaa namaa kana akka waamannu kana beektani miti of beeynaa wal beeyna jechuudha. Hangama kiyyaan ilaa wallah hayyee badii caalu kan rabbiin zinaa sana dursuyyuu jechuudha nama hamachuudha. Maaliif yeroo akka jibdaa waa'ee muudhaaf himonaan jedhaa dhiifama maal bakka akka waan badiin gara meeqaatamaa wanti silaa asirratti gorfamuullee haasa'amuullee qabus waa danuusaa jira garuu namni waan akka kanarraa waan mudhii gadii kana qofaa jechuudha. Yeroo waan mudhii gadii kana dhagaye itti mi'a haasaansaa waan ta'e jennaadha jandaa godhatee irraa haasa'a. Fakkeenyaaf jechuudha nama tokko hamachuun nama tokko kumachuun dubbee namaa akka nama yaanii foon du'aa wallaahi akka nama foon du'aa kana nyaatuuti jedhan. Hayyee mee nama hamiirraa of geessettaa waa ka irii meeqa hojjetattee waan kana yaanii haybisii kana jala see akka sansi fiiska. Sanuu dhiirri yaaniyyuu haybii namaa jala fiiges aadii miti garuu yaani kan dhiiraa walnadii kanarraa fokkisee jedhu hin jiru. Nurraa wanti hundi isaa yoo akka nurraa fokkisu hin dagatinaa. Wallaahi wanni hundi nurraa fokkisa wanni nurraa bareeddu hin jirtu jechuudha. Wanni nurraa bareedu yoo jiraate dhugaa dubbachuuf adabannee mataa keenya gadi qabannee dhuwa jiraachuudha. Kanaafuu jennaa yaa obboleeyyanii rabbiidhaatiyye yeroo bakka abbaan tokko ka'e akkas ta'ee jedhu dhaltanii ittuyyuu inni durbaa viidiyoo irratti waraaba inni dhiiraa viidiyoo irratti waraaba. Hayyee ishiin dhiira yaanii ilma dhiiraati moo mushkila yaanii isiin durbaa ati ka durbaa maaf irratti waraabda su'aal an kan dhibu barkansiiti ati ka durbaa maaliif irratti waraabda maaliif immoo viidiyoo iyyaafatta please viidiyoo sanaaf ergi keessaan please ka dhiiraa sun dhufee haayinaan jedhaa misiin jedhaan abbaa barbaaddan haayinaan jedhaa keessaan kottaana dubbisaa yalla wayin jedhan ijoolleen durbaa iyyaafatu maal iyyaafattaan durba akka keetii dubartii akka keetii qaamni sumata ofittii qabdu gurraachoo faddaachuu akkuma keetii jechuudha qaama keetii bas wanni biraa wanti inni adda ta'uun hin jiru. Maali yaanii na takkatti qaama dubartii akka keetii itti iyyaafattu ka durbaa dhuftee viidiyoo irratti waraabdeetti kolfiti dhiisi bor waan siif taa'uun beektu dhiisi akka itti jallaa tokko harka buutuun beektu atummaan colleedhaan cimtuudhaan ofiin jettu kuni guyyaa tokko akkatti rabbiin si dogongorsuun beektu dhiisi. Afaan keetii waan wallaahi hannu garbii waan akka kanaa kana bakka yaanii fakkeenyaaf uuma namaan jechuu kana sodaadha yoo dhukkuba ta'es fakkeenyaaf uuma dhukkubaa kanarratti isa ta'uu waa namaan jechuu kana wallaahi nan sodaadha maaliin jedha akka waa wanni itti sun ceenatti dhufuu wayi wallaahi laazim waa namaan jechuu kana maaliif jennaa jechuudha. Amma gaa waan kanaa waan amma sinii beeka'e dhaga'a yaa jamaa gaafa jalqabaa intaloon awwii naasir sanarratti jarri goodinyaadha wajjin nyaatanii wajjin dhuganii irratti viidiyoo waraabdee otuu arrabsituu yaanii ka suuraadhaaf jechuudha suuraadhaaf viidiyoo adiidha malee wanni mushkilaan tokko ittiin hin jiru viidiyoon sagaagalummaa jiraa hin jiru jechuudha narginiyaan sanumaa jettee akka ammamiif ammam arrabsitee viidiyoo yaadattanii miti adaraa moona qofa yaadataara intala sabboontuu iluu jedhan. Intaloon sun jechuudha sabboontuu iluuti kaa'ee irratti waraabisuun amma isiin dubaa hin jirti jechuudha. Hayyee intaloon sun akka sanatti isiisan otuu muxichituu jechuudha gadi baatee booda waggaan geenye viidiyoon sii fokkattuu gadii kan sana dachaa meeqa nama jibbisiistu jechuudha viidiyoon sii gadi bu'e argitee namni tokko gaafa ni qalbii si cabsee waan qalbii si cabsu hojjetu wallaahi rabbitti yoo himatte rabbiin suni si hin dhiisuufi jechuudha. Haybii namaa jala deemuu rabbiin nu dhowwaa wallaahi dhagahuudhuma jirra jechuudha. Dur irraa jammarree daadhaa namni yoo maskiinollaa keenya jira isa daawwanii isa maalii dhagahuutti utuu dhageenyu as keenya. Kanaafuu jennaan haybii namaa jalan fiignaati ofitti deebi'aati ani kun maal balleessee yaa rabbi kiyyaa naa dhiisi jedha amma danda'ameen immoo kan isiitti dhufuuf ofis eegaa yaa rabbis na eegi jedha. Dhibbaan dhibbatti an cimtuudha ani colleedha ani akkasin ta'uu ani beektuudha jettee ofitti murteessin akka tidheexxee nama jallaa harka buutu siif hin galu. Jaalalli immoo dhugaa rabbii jaamaadha. Ijoolleen durbaa keenya gaafa nama jaallatanii jaalala dabarsaa kana ijoollee jaallatan garuu ijoolleen dhiiraa yogguu nu jaallatanuu akkasitti nu jaallatanu jechuudha akka nu jala jaallannutti. Hayyee
akka ijoolleen dubartiin kun dhiira jaallattu tatta warraa abbaa manaa yoo fudhatte jaalala irra guddeessa ka jaallatu warra malee dhiiraa miti. Fireendii kana yaani ijoollee wal jaallatan hogguu laaltu kan irra guddeessa jaallatu isii durbaati malee isa dhiiraati miti. Hayyee kanaafuu wanni isin beekuu qabdanu jaalala keessatti immoo namni waan jaallate tokko nama jaallate tokko waan fedhe kun isiin jedhe jechuudha hin diddu. Kuni galaxa yaani fakkeenyaaf isii saaduudhaaf isii gargaaruudhaaf jechaa hin jiru. Bas yaani gaafa namni tokko waan ta'e galaxa godhu yoo danda'ame dhaqanii gorsuu yookiin irraa dhiisuu malee nama kaanii wajjiniin dhiiraa wajjiniin ittiin duulinaa atiif dhiirri adda addaa isa jedhu sana yaani kan kiyya isiniif agaru. Hayyee amma gaa jechuudha. Hin turre viidiyoon mucattii sabboontuu sunillee akkasitti baatee fukkifte. Deebi'ee Zaaraa miskiina kana Zaaraa kan namni hundi jaallatu Zaaraan bar yeroo sanatti jechuudha yoo yaadattan ta'e yaabboleeyyan Zaaraadhaa fi Maakii yeroo kana miidiyaa kanarraa collee jabduun eenyuun yoo jette Zaaraa Maakii yerrooti jechuudha. Zaaraan da'uun caaltiyyuu Maakii amma kunoo ijji namaas afuuratti ta'ee mucattiin bareedduun sun wallaahi dhawaatan suuraa mucaa sana argee rabbiin kiyya na arga bakka maa arfi yaani yaa rabbi subhaanallah mucaa bareedduu akka sanaa jechuudha. Booda kanallee dhukkubsattee maal fa'i jedhanii innaan akkasitti wallaahi baay'ee qalbii na cabaafii ture innaa jechuudha. Mucaa bareedduu sana miidiyaarraa galchitanii namichi sunillee akkasitti sii qaanyessee isii yeellaa isee jedhe garuu booda kana jechuudha maal ta'e namichi kun maal ta'e hiyyeella'ee hin fokkisee. Kanaafuu jennaan adiraa nama kanaa yeroo waa jechuu jettanu yaani ofirratti ilaallataa waan isinitti dhufu sin beeytanu waan keessa darbitanis immoo hin dagatinaa. Fakkeenyaaf wama tokko yaani namni galaxa hin qabaan maadirii aslannaa namni numa galaxa godha namni waan balleessine hin jiru jechuudha. Kana qofa utuu hin taane badiin kana meeqaatamaa jira. Kanaafuu jennaanii otoo haybii namaa suquuf hin cinqamin ofitti deddeebi'aati haybii keessan kan ani maal keessa darbee ani maal keessa taree kaleessa maal keessan turee hadha'u maal keessan jira ishee ani kun dubartiidha boorimmoo maalittan adeemaara maalif kana buusa laata rabbi jedhiitii bakka haybii namaa jalaa deebii ammasii danda'ame. Akkasii obboleeyyanii wallaahi rabbiin nu qajeelchu hunda keenya iyyuu maaliif jennaani wanni akka kanaa kun ajaa'adha kayrii hin qabu abadan bareedduu miti abadan bakka haybii namaa hin soqin dhiisi nama qeequuf nama waaraduuf hin cinqamin us jedhii taa'e gaafa dubartii akka keetii namni qaanyessuuf yeellaayisuuf miidiyaa kanarraa galchuuf cinqamu dhiisi ammasii danda'ame kalas wanti taree dhuguma akka mucattiin maashaallah tabaarakallaa kaammaa kuni marra yeelloo tokko iyyuu hin qabdu akka ajaa'ibaatti jaba baaftee teessee katare jettee jechuudha kolfitii taphachuu jirtii laayibiirra taatee dhuguma isiin colleedha sanuu maaliif jennaatu dubartii biraa taateeti akkanaa miti qaala miidiyaa kana dhiiftee baqattee badde jechuudha. Amma Zaarattiin suni akka isiin ilmoo kabajaadhaan guddatte taate ilmoo adabaa guddatte taate hin beekamti. Wallaahi yeroo viidiyoo waraabdu mucaan sun isuma yeroo fakkeenyaaf waan qabsoo kana akka sanatti cinqamtee maal jettee viidiyoo dhuftee waraabdu kana viidiyoo kana yeroo teessee waraabdu bakka akka ijoollee kaanii kanan godhattu suutuma wayiitiin akka tokko qilqabeetti wayidas nama jette jechuudha. Garuu tabaa'amtee jallaa harka rabbi buusee gowwomsee isiidhuma beektuu sana isiidhuma collee sana isiidhuma qilqabeettii sana gowwomsee jechuudha. Namichi jadbaan akkasitti sii galaafate har'aan tana shoof isiillee miidiyaa kanarraa baddee bakka of jibbitee of si jibbisiisa yaani wanni akka kana gaafa gadi ba'u maatiin keellee umurii kan kee guutuu kabajaan qabdu maatii kee birattis ofii keetiif umurii kan kee xuula umurii keetii amma faddunyaa irra jiraatte bakka yaani ay batabaan gaafa sanaa maali yaa rabbi maala tabaate maali hiyyaa kee keessaa qaanyaate keessumatti namni amma kana beekamtii qabaatee miidiyaa kanarratti beekamtii qabaannaan jechuudha. Baay'ee tokko viidiyoon suni oguu gadi baatu viidiyoo fokkuutii umurii kan kee guutuu itti qaanfattaa jechuudha. Akii yaani namni kabajaadhaan guddate namni adabaan guddate namni maatii isaa kabaju namni ollaa isaa kabaju namni obboleessa isaa kabaju namni ammas ijuma namaa kan
namni adaba qabu yaani asala waan akka kanaa kun yeroo ka ba'ee jedhu inuma bada miidiyaarraa akeeti. Garuu ka jedhi kaan immoo jarrama noormaan no walaa kun illee noormaan jette kaleessa teesse noormaan fataa zanaan jedhaa jetti fataa zanaa maal jetti yaani sa'aatii kan silaa miidiyaarraa baddee hamaa ajandaan kun qabbanaa'u satteettee booda dhufuu qabdi. Haa ta'u waa isheen isin jabina siitiif yookiin immoo kallee walli jettee daanta namaa waan hin qabneedhaaf akkana jedhaan isin ijoolleen durbaa immoo qiyyisaa waan akkanaa waan isinitti dhufuun beektanuu dhiisaa waan isinitti dhufuun beektanuu rabbii tokkichatu beeka malee. Kanaafuu naani of eeggadhaallee nama kana bakka hamma isinii danda'ame wallaahi of eeggadhaa gaafa bakka jaazaadha hixanu ila ani isiniif anima wallaahi laazim hiriyaa durbaa godhadhaa hiriyaa durbaa wajjiniin habiifti qaxxitaa alalaqii bashannanii nyaadhuu dhugii manuma jaazaatti ijoolleen galin nayxee kalas mana jaazaa gaarii fakkeenyaaf nama akhlaaqa qabu namni hin taane mana isaan dhufne yoo ta'e okkee garuu mana hin taane yoo ta'e numaayyuu hin dhaqin qaxxitaa gadi bayii itti adii qaaraqii silaayyuu maal ija mana jaazaa dhaquudha manuma jaazaa dhaqanii qollofanii manii taa'an kana mana wanti dadabbaru jiru wallaahi mana midaamee kana keessaa kun bahe utuu kokootiitii siidaa kan itti adii qaaraqee iddee namni jiru kanaaf na cinqa qalbiin kan koo bakka wallaahi an fakkeenyaaf yeroo tokko yan ba'a yeroo gadi ba'ee sinnaqa bakka in jaalladhu dhaqanii mana jaazaa ta'anii jechuun alhamdulillah rabbil alamin asala mana jaazaa keenyaa nama guddaadha nama kabajaa qabu wallaahi baay'ee tokko mana bareedduudha mana adaba qabu sanuma keessaa jechuudha an asalan jinnuma kootu mana jaazaa nan jaallatu mana jaazaa kana kun naqee ta'a na dabbara rafiitiin na qaba an taa'uun jaalladhu yaani maaliif jennaani mana rabaa kana keessatti fakkeenyaa waan ta'e hojjettaa maal jettamti mana jaazaa moo itti ammas akkasitti taa'u waan ta'e jennaan hin fedhu mana midaamii keessa taa'ee taa'ee hojiin koo hojjedhe sa'aatii hojii koo baasee rafee miidiyaa koo okkee feesbuukii koo tiktookii warra galeen ilaalaa jechuudha gaafa mana midaamii keessa jiru gaafa nama mana midaamii keessaa bahee gadi bahee maaltu dhaqee gowwaadhuma isin kanumti ijoollee dhiiraa bira dheedhan kun wallaahi laazimiin gowwomina dhayxanii mana qofaa keessatti qollofamtanii isan iyyuu ijoollee keenya wallaahi ijoollee keenya dhiifa manaa godhaa malee jechuudha wanta tokko iyyuu waa tokko jirma qaadhaaf warra biraa qaban iyyuu gammachiisuun beekan kennaa wayii kennanii fi waa godhanii fi dhugaadhaa bara haabaa tokko dhaabaa birii godhatanii hoo jedhan isin gammachiisan kalas qaxxitaa deemiiti abiiftiin dhiira tokkotti isin beellamatiniiti hiriyaa durbaa tokko qabaadhu amma joo araba kana laalaamee araba kana mee ilaali maashaallah tabaarakallaa arabni kuni bakka barbaadan dhaqani halkan sa'aatii barbaadan deemani garuu bakka hin taane abadan hin dhaqanu bakki jira dhaqanii iddoo adii dhaqanii bashannananii nyaatanii dhuganii maxaama bitatanii nyaatanii kaaffii dhaqanii dhuganii sawwaranii maal jedhan abadan bakka hin taane bakka fokkuu bakka salphinaa hin dhaabatanu jechuudha. Abbaa manaa jiraallee hin shaqu iddoo barbaadan adeemanii fuudhus jedhanii abbaa manaa harkaa fudhatanii dubartii wal goorotanii obboleeyyana ta'uu godinyaa ta'uu wajjinii wal fudhatanii dhaqanii jechuudha. Akka barbaadan nyaatanii dhuganii galan amala kana baradhaasin maaliif jennaani wallaahi laazim bashannanuu namti abbaa koo hiriyaa keetii wajjin hafe kalas hiriyaa keetii wajjin dhaqxee akka barbaadetti teessee akka barbaadetti nyaattee waan barbaadde xalabattee nyaattee dhugdee kalas mistaanastee nagaa rabbitiin mana hojii keetti deebita. Maaltu mana sana si gorsiisee mana kana si gorsiisee geessee mana qophaa keessa si oolchee mana qophaa keessa affanamtee oolte jechuudha. Achi ammas miskiina galgala ta'us yaani achi kaatee ammoo dhuftee mana midaamiitti galta. Mana midaamii keessaa ergi jallaabiyaa hojii ofitti qayyirattee gadi baatee bashannantee uffata kee keessaa kan si bararu uffattee gadi baatee nyaattee dhugdee hin jenne maaltu mana midaamii keessaa gadi baasa. Ani wallaahi yoo mana kana keessaa gadi ba'e yoo naqee uffadhee biccasifachiin deemne kalas waan hin ba'illee natti hin fakkaatu yoo fakkeenyaaf yoo taadiyaa ta'e okkee taadiyaan gide isaa tokko lama caalusaa taadiyaan amma adirii mana hojjaataa kana jinniin kiyya nan jaallatu asalan mootumaan jaalladheetu mana qee waggaa tokko taa'e jechuudha manni ijaataa fakkeenyaaf amma ni ijaataa badaa takkaan argine yaani isan gurraan dhagahee mana ijaataa akkas ijoollee mana ijaataa akkana taate jedhan jechuu dhagahu malee wallaahi mana ijaataa badaa kaakkattii tokko yaani asalan suni darbee jiraate bakka tokko jiraata malee jechuudha. Dhibbaan dhibbatti danatti waan jiru miti. Isin obboleeyyan wanni isin dhaamu yoo jiraate akkam maati jechuudha. Gadi baata
habiibtii gadi baay'isanaa fataa furraa jedhii nyaadhu dhugii bashannanii istaansii hiriyaa keetii wajjiniin iddoo bareedduu dhaqii achi yeroo dhaqxee kaate qaxxitaa mana hojii keetti galiitii jedhe. Okay, kanas kana kan si baasu. Sumsiin ta'u taanaan immoo matii danda'amte zimmeedhiiti mana kan kee taa'ii jechuudha. Akkasii obboleeyyanii guyyaallee guyyaa jimaataatii kairii keessanaaf oolaa sallu ala nabiyyi ergamaa rabbii nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti salawaata buusaa nagaya keessanaaf oolaa si jarrafaan wallahi si jarrafa sa'aatiin meeqa saasitti ga'uudhaafi si jarrafa kun mugaara ijoolleen kooti sirrafne mallee kunoo taa'anii achi wal lolaa jiranii eenyuma kana saa kamsaatti akkasiin ol dhufee jechuudha. Kanaafuu akkasii obboleeyyanii rabbiin waa eegu kan nama eegus rabbii kaba kan taa'e nama dhaabus rabbii rabbii gaditti immoo yaani wanna tokko tokkoon ofii keetiif of eeguun dirqama mataa keetiiti. Laazima rabbii gaditti of eegi rabbiin eegattee jechuudha bakka hin taane dhaqxee inni kun obboleessa keetii miti dhiiran taane wajjin haasoftee bakka itti si waametti dhaqxee kaatee sin komatiin zamanammaa kana akka zamaan dhaqxee immoo du'i malee laa billaa sirka wallahi yoo dhaqxee immoo jechuudha akkuma tasaa ta'e yookiin namni kun akka obboleeyyaniitti kottumee iddee sana dhaqinaa kottumee kana goonaa jedhee immoo yoo inni si gowwoomsee si waamennaan dhaqxee du'i malee waan asitti qabeenyi viidiyoo sirraa waraabu jechuudha. Otuma dhaqxee badii sana keessa galte wallahi billaa sitti kaa'ee si haa gorra'u filadhu kana yaani si gorra'u filadhu si haa gorra'u kanas marra tokko wallahi billahi dhugaa rabbiiti bara si ajjeesee jennaa na ajjeesii jedhiiniin muba'amam jettiineen gaddaa sunii ay nama maatirii maa arfi yaani waan isin akkana doodiyoo taateef hin beeku an Allah waalimii biyyoota bicuun tokko anallee nageesseetti yaani inuma ilaalaa arti inuma haasaa arti hin dhagaa arti hin laalaa arti namicha akkasitti viidiyoo irra qabatee waraabbatu mubaaliitti sana harkaa fuuteetu gidaara kanaan qophoofte cabsite jechuudha. Isin dhiira silaawaa tokko nagaya rabbiiti kalas amma kanatti badii meeqa balleessite siinillee ishii kan sii dhiisigaa rabbiin yoo isin rabbii sitii tobbatteetti rabbiin is dhiisaaf waa tokko rabbiin isin dhiisaafiiti rabbiin gafurreemi kalas ishii nama isa immoo viidiyoo siikka kana immoo asii fachi fuudhee haybisii kana jala deemee kun viidiyoo sii fuudhee achi facaasee kun suuraa sii qullaa kana wallaahi amma kunoo iddeen meeqaa tamatti feesbuukii irra si gadi suuraa sii qullaa san suuraa san tiktookii irra gadi siraa oromoo waa isa jaallatti suuraa sii san wanna argitu jechuudha. Isin kan akkasitti suuraa sii sana bittinneessitanii asii fakkii faffacaasaartanoo badii isii sanarra jechuudha badii kan keessan ka'ibisi jala deemtanii waan isin galchee kun isiidhaa fi rabbiin gidduudha waa tokkoyyuu kalas isin kan akkasitti jechuudha viidiyoo sana ciccirtanii asii fachi fuutanii as firisfistanii achi geessitanii jedhaartan kana isinis isiidhumaa wajjin tokko yaani indoon kan siyyuu wayya kanaafuu akkasii warra ibi namaa jaldeentannullee of qusadhaa waan hin taane irraallee amma isinii danda'ame of eegaa rabbiin illee kadhaa wallaahi yeroo baatan yeroo gaafatan wallaahi yeroo baatan illee du'aa kadhaa zikrii jedhaa kaamanaa keessaa gadi ba'a wallaati zikrii jettee quraana qaraatee mana keessaa gadi baanaan wanni tokko haa kursii qarayeeti mana keessaa gadi ba'e wallaahi wanni tokko jechuudha shorxaan kun illee sin argitu nagayaan itti deente wallaahi dhuftee mana keetti galta jechuudha kalas yeroo gadi baatu nagayaan jechuudha akkasitti gadi ba'eeti du'aa illee kadhuu yaani bakka taa'ee nagayaan nama jalaa ta'e nagayaan jedhe akkitti tapha namaan galu yaani kana rabbootu beekaa maaliif jennaan dhibbatti walitti mucatti isaarrattis nama kanarratti murteessuu hin dandeenyu maaliif jennaan yeroo ammaa kana namni waan nama gowwoomsuun illee ni qaba jedhanii beeytanii kiniinii kana fa'aa fudhatee jedhan akkuma waan bishaanii naamni akka qaatan nagaya garuu waan kana maadiri akiida ta'ee fi soba ta'ee dhuguma ta'ee Allah waalimii akkana godhanii yeroo tokko of eeggadhaa araboota irraa fayywaa fudhatanii fayyadaminaa bishaan lalkaa fudhatanii dhuginaa kiniinii isin of wallaalchisu kan isin of hin beekne kan of isiniif bishaan keessa godhanii isinii kennanii asiira keessa fa'aa godhanii isinii kennanii kanaafuu jennaan of eeggadhaa jedhamaa ture jechuudha yeroo tokko wiqaata yaanii tureera innaa kanaafuu jennaan yaa obboleeyyan waan isiniif immoo yaanii akka ta'e nama jallaa tokko akkatti buutu siif hin galuu jechuudha maaliif jennaan yeroo ammaa kan nuti hin beeku malee meeqaa tama jira
namni kun immoo miidiyaa irra oolaa bakka hin taane oolaarraa namni kamiyyuu waan namni bakkuma toltu kana namni oolan se'in asii fachii fiiga ijoolleen nama bakka hin taane bakka meeqaatama dhaqee laaqqataa oola waa meeqaatama argaa oola kanaafuu jennaan jechuudha waan akkasiillee fayyadamanii of wallaalchisanii waan kana sirriitti gochuu danda'an kanaafuu jennaanii waan akkanaa yeroo nama mudate badiis namatti murtanii nama kana arrabsitanii qaanjessuudhaaf ol galchuudhaaf akkanii du'a ofitti murteessuuf hin cinqamina kalas taate baddee wanti badde sichi wanti godhamu hin jiru irraa dhiisaa jechuudha jedha akkasii obboleeyyanii ka'irii keessanaaf oolaa assalaamu alaykum baay laak sheerii moonaaf godhaa please obboleeyyan yaada keessanillee koomentii jedhanaaf ka'a asaan kiyya kun saa walagalaati